Hoggaa akkasitti xaarsitu walumaan tumaat turtan. Abdii kana walumaan tumaat jirtan. Kanaaf immoo anillee sodaadhee akka duraanii san mana keessa taa'an jiru. Dhufee mana keessan dhufnaan, viidiyoon kun gadhiisamnaan dhufee ilaallan, mana keessa hin jirtan sin. Ogoo mana keessa jirtan taate, wallaahi in agartan iyyuudha. Waan fidee dhufe hoggaa san argitan, laal, fincaan ofirraan gadhiistan lamaan keessanuu. Jaarsaaf jaarti dhiira. Surree tokkoo miti, surree lama kaawwatte. Tamaam. Kana hunda sii callisee mana kiyya dhuftee na sodaachisu. Maalifan sodaadhee? Ilmoo kiyyaa tokkochaaf malee waan an biraa fi miti. Kanaaf amma immoo abbaan ilmoo kiyyaa waan tokko akka ta'u hin fedhu. Oo nagaa hin humnaa si waliin haraaramuu fedha jette, abdiin nagaa waan tokko isarraa hin irratiniin isa fedha jechuudha. Mana isaanii araaramuu fedhaa, ishiirraa waan fe godhee araaramuu fedhetteemi, waan tokko gongodhin abdii kana. Sammuu isaa maalii ta'ee falaxee jira, maalii harka cabsee kana waan takka dhaga'u tokko hin jiru. Nagaadhaan akka mana isaatitti baasteet nagaadhaan mana isaatitti deebise. Hoggaasan ana waliin in araaramta jechuudha. In araaramta mumkin isa illaalla. Abdiin nagaa qabaa nan fidee dhufaa jetteemi, qophaa'ee sin eege, leesh hin dhufne ree? Maaliif hin dhufne? Hee? Moo sodaatteeti ati? Ani waan si godhu tokko hin jiru. Oo nagaadhaan deemte, nagaadhaan nan deema. Woomooyyuu akka duraanii sana akkanatti akka bofaatti nan tashlokolokoo jette, oggaa san hayaa dhugaa in argita jechuudha. Assalaamu alaikum rahmatullahi barakaatoo. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya, akkam jirtu? Nagaa nu jirtu? Bakka jirtanitti nageenyi keenya sinaa dhaqqabu jechaakaa. Arraan tana Hayaat maal nuu fiddee dhufte jechuun keessan hin oolu. Waan an fidee dhufe akkuma beektan waan baratamaa jechuudha. Waa'ee keenya, waa'ee miidiyaa irra oolu hunda hin beektanii jechuudha. Akkasitti kaa dheengaddaan tana Sa'iid dhufee mana kiyya waan na godhe hin beektanii, mana karra ogoo an hin baniniif forsaa argatee mana kiyya seenee na eege. Akkamitti seenee? Murteessaatu ala taphachaa jira. Ala taphata mucaan kiyya jedhee ani suuqa deemnaan inni mana keessa diwaana keessa indeewum akka abbaa mana kiyyaa taa'ee na eege jechuudha. Hin qaaneffatu. Taa'een na eege, na ani waan mana kiyyaa miti, safara kiyyaa waan ga'u natti hin fakkaanne iyyuudha. Naa bilbillaan illee telefoona isaa irraan kaasne, ani telefoona gizzee meeqa natti bilbillaan irratti hidhadhe jechuudha, akka telefoonni isaa natti hin seenne. Kanaaf mana kiyya dhufee na haddadee, akkuma argitan baay'ee tokko rifadhe jechuudha. Waan an biraa akkuma duraanii san waan natti fidee dhufe hin beeku. Jedhee baay'ee iyyuullee wannoo jedhee jira, viidiyoo gadhiisame irratti yoo argitanii ta'e. Akkasitti waa'ee Abdii dhufeeti, Abdiin dhukkubamee jira naan jedhe. Abdiin kanaan dura akka isa tume sanitti guyyaa meeqa gutuu huccuullee hin kenninee fi akkasitti qullaa bulchee maal jedhee sombatu dhaamee mana hakiimaa geessee naan jedhe. Waan gaarii natti fiddee dhuftee moo yaa Sa'id? Jaarsa kee akkana godhee jettee hoggaa natti dhuftu mee maal sitti fakkaate? Mee maaltu sitti dhaga'ama? Ati ogoo yaani ani akkas ogoo siin jedhe, ati maal sitti dhaga'amame? Moo Hayaat asumatti callistee bakka hin callistidha moo xax ishii godhee bakka mucaa ishiillee kophaasaa haafoo haatillee aduutu jetteeti moo akkami sila hayyee isa mustashfaa geessite? Tam akkasitti hayyee tamaam jedhe irraa fudhee na gaggabelleedhaan, wallaahi haggaa akkas naan jedhu. Kana hundaa namni waliin nyaatee dhuge kana hunda waan waliin ga'u hin jiru. Waan qullaa bulchitu ajjeesudha, akkasitti sombasaa dhaamee mustashfaa geessee jechuun mee maal jechuudha? Akkasitti immoo mana kiyya dhuftee difratii kee Hayaat nama hin qabduu jechuudha. Tamaam, ati sareedha Sayid, saree. Namni ogoo fedhiin saree mana namaatitti zim jettee argamtu. Sareen illee kabajaa qabdi mana namaatitti. Ati anaa kabajaa hin qabdu, kalaas. Kanaaf immoo hayyeedhe fudhee ammaan tana fidee dhufe jennaan, Abdiin waan ala jiru natti fakkaate, ani baay'ee tokko isaa amanee tan mana keessatti waan hundaa qopheessee tanaan isaan eege. Nan fidee dhufaa, mana hidhaallee fedhu nan naqaa maal naan jedhe, hayyeedhe ofirraa sossobee si sossobee ati akka dhuftutti ani fudhachuu qaba jechuudha. Oo uleedhaan illee dhufte, oo ati xabaayiidhaan illee dhufte, ani akka ati dhufteetti maali sila kun hundi? Kanaaf ammaan tana inni dhufe jettee heessa Abdiin? Mee oo eessa jira? Haa mana hidhaallee geessite. Maal jette? Hayyee, arraan tana immoo viidiyoo gadhiiste irratti Abdiin hin jiramoo hin du'allee, du'e moo hin jirallee hin beekne, duuba jiramoo duuba hin jirruudha isa hin beeknu. Maaliif? Sagalee isaa bichaa dhaga'aa jirra malee. Waan goote mee himi, Sa'id. Abdiin mee maal ta'e? Dubbadhu. Tamaam. Yaani hin ajjeeste moo, fuula balleessite moo, harka cabsite moo, maal goote? Mee waanuma goote leesh viidiyoo fuulduratti isa baaste maaliif akka haasa'u hin kenneefati? Leesh si bira taa'ee naasofne Abdiin. Ani hin beeku, akka keetii kana nama hin argine ani. Tamaam. Ammaan tana mucaan kee akka hin dhageenye, mucaan kiyyallee akka nama hassaabuuf taata. Ati wallaahi diina kiyya as dhufteetii jaarsa kiyya miitaa, dhiifama naa godhi, anarraa dhiifama argattee argachuu baattee mee maal inni maal sirraa irra taati? Ha? Akkasumas jaartiin tiyya isa kunuunsaa jirti, maal gochaa jirti, mustashfaadhallee baanaan isa waa wanno deggeraa akka nama deeggeraa jirtu haasoftan. Tamaam. Abdiin nagaa yoo qabaate maaliif hin baasne? Hayyee, fidee dhufeettee ani si eegaa jira, leesh fiddeen dhufne? Guyyaa 4 moo guyyaa meeqa kunooti amma? Akkasumatti immoo nama sodaanne ati. Abdiin mataan buruqee jira jette. Tokko harka cabee jira jette. Hayyee, mee kun hundi maal si godheeti? Isa hudhaa jiraachuu isaa hin beeknu, monki sagalee isaa waan gooteeti waraabde. Malee Abdiin ogoo jiraate inni hin calliseeti si duuba taa'ee kaameraati isa waraaban gadhiistu. Sa'id, mee Abdiin waan na tokko haa ta'u. Mataa buruquu miti. Haa? Harka cabuu miti. Rifeensa isaa takka zalalaa mee irraa buuseeti. Ati dhiira, ani dhalaadha. Oggaa san ollaalla magaalaa kana keessatti immoo yoo ani feeti waliin jiraachaa jirra, eenyu baay'ina garra. Tamaam. Kanaan dura na sodaachistee jirtaa, waan fena gootee jirtaami. Ammaan tana immoo hayaat waan si gootu in agarta. Tamaam, nama hin qabdu jetteeti dhalaa takkatti taphattu, in agarta waan si godhu. Ati sareedha, wallaahi saree. Abbaan manaa kiyyaa bakka hin jirreetitti dhufteeti maal feetamee isa buruqsitee maal goote, mee maal gochuu feete? Ha? Mana isaa yaanii qabachuu deemtaa, nu bulchuu qabda, anaaf mucaa kiyyaa fi ana na bulchuuf moo akkami sila? Mee maal si godhee kana hunda? Buruqsee maalii ta'ee eenyu buruqsee mee? Moo inni waan jiidhaa wayii hoggaa isa tuqan waan buruqu tokko nama nafsee namaa qabaami? Akkamitti wanna akkanaa kana dubbatta? Tamaam. Akkasumatti jaartiin tiyya kunuunsa, jaartiin teessunuu maali? Namni koo obboleessa hin qabdiimi ishiin illee taatu. Hoggaa akkasitti xaarsitu walumaan tumaat turtan. Abdii kana walumaan tumaat jirtan. Kanaaf immoo anillee sodaadhee akka duraanis mana keessa taa'aa hin jiru. Dhufee mana keessan dhufnaan, viidiyoon kun gadhiisamnaani dhufee ilaallan, mana keessa hin jirtan sin. Ogoo mana keessa jirtan taate wallaahi in agartan iyyuudha, waan fidee dhufe hoggaa san argitan, laal fincaan ofirraan gadhiistan lamaan keessanuu. Jaarsaaf jaartidhanu. Tamaam. Ani immoo yoo amma akka duraanii san harka kiyyaa akkana wannoo hedheeti hin taa'u ammaan booda, Sa'iid, ani fi'ati. Abdiin boru iftaan guyyaa 3 sii kenna. Achiin booda mee Abdiin mee mana isaatitti dhufuun baatin ani fi'ati. Ati dhuguma dhiira. Surree tokkoo miti, surree lama kaawwatte. Tamaam. Kana hunda sii callisee mana kiyya dhuftee na sodaachiste kanaan dura. Sokkeetti illee fidedhu situ manaan jette, namallee natti naqxe, nama akka keetii kana immoo iyyuu ani hin sodaadhu, tamaam. Maaliifan sodaadhee? Ilmoo kiyyaa tokkochaaf malee waan an biraaf miti. Kanaaf amma immoo iyyuu abbaan ilmoo kiyyaa waan tokko akka ta'u hin fedhu. Oo nagaa hin humnaa si waliin haraaramuu fedha jette, Abdiin nagaa waan tokko isarraa hin irratiniin isa fedhe jechuudha. Mana isaatitti fiddee dhufte hoggaasan monkin dhiifama sii godha, monkin hoggaasan ol agarra jechuudha. Isa duuba teechisteeti waan fee gooteeti tumtee sodaachistee monkin dhiifama akka gootuuf, dhiifama akka inni sii godhutti, ani waan Hayaatirraa malee isarraa waan tokko wannoon jedhu. Hayaat gini waan feete yoo ta'e dhiifama nan godhaafi. Hayaat waan fee yoo naan jette waan fee godheeti ishii nan araarsadha. Maal na waliin araaramtee araaramuu baattee mee maal narraa qabde anarraa? Jaarsa kiyya miidhaa. Jaarsa kiyya jechuun kana jechuudha, foon kiyya, tamaam, foon kiyya. Tamaam. Kanaafuu isa waliin akka isa dabaddabaa, isa miidhaa, isa jeeqati ana waliin araaramuu feetu maali? Mee maal narraa qabdi? Ana maal inni ati qoy waan biraa narraa yaanii feetu tokko hoo jiraate dubbadhu miidiyaa irratti tamaam. Kanaaf waan asiidhaan tokko hoo jiraate jaarsa kiyya nagaadhaan mana isaatitti deebisuu qabda tamaam. Ani si sodaadhu walaa sii walaa jaartii ta'e hin sodaadhu ani. Tamaam ammaan booda wal sodaachuun takka hin jirtu. Akka duraanii san hayaat mana ishiititti akkanatti ishiitti galcha. Abdi si sodaateti hin qabamne illee hin beektami. Abdi si sodaateti hin dhufne manuma isaa dhuftee telefoonaan bilbiltee ilmoo isaatiif fi jaartii isaati jecha gadhiis qabatteeti. Malee abdi si sodaateti harka hin kennine. Ilmoon dhiiraa jechuun immoo iyyuu agarteeme akka abdii kanaati. Akkamitti jaartii isaa jecha anaa lubbuu isaa naa kenne ilmoo isaatiin lubbuu kenne malee abdii qabuu hin dandeessu. Akkasitti immoo ogoo humna qabaatte kophaa kee isa qabdayyuudha dhiirummaa ogoo qabaatte jechuudha Sayid. Dhiirummaan takka hin qabduti. Maaliif ogoo dhiirummaa qabaatte kophaa kee qabda abdiin manuma isaatittu kophaa kee qabda hoggaasan illaaltayyuudha abdii fi ati. Sodaatteti nama ala gooteeti ana bira teessete akkasitti hidhanii ol naqaniyyuudha maaliif harka monkiin ogoon hidhiin ogoo seeneyyuudha abdiin kaballaa takka sin hambisuyyuudha sii kana tamaam sin hanqatu. Kanaaf ani waan siin jedhu tokko yoo feete ana waliin araaramuu yoo feete hayaat waliin nan araaramaa araaramuu fedhaa ishiirraa waan fe godhee araaramuu fedhetteemi waan tokko gongodhin abdii kana. Sammuu isaa maalii ta'ee falaxee jira maalii harka cabsee kana waan takka dhaga'u tokko hin jiru. Nagaadhaan akka mana isaatitti baastee nagaadhaan mana isaatitti deebise hoggaasan ana waliin in araaramtaa jechuudha. In araaramtaa mumkin isa illaalla yaanii tamaam. Kanaaf waan siin jedhu waan sii dhaamu jaarsa kiyya nagaadhaan deebisi mana isaatitti. Manatti kayyee dheengaddaan tana maaliif dhufteeti? Natti himuu dhufteemi? Abdiin nagaa qabaa nan fidee dhufaa jetteemi? Qophaa'ee sin eege leesh hin dhufne ree? Maaliif hin dhufne? Hee? Moo sodaatteeti ati? Ani waan si godhu tokko hin jiru. Oo nagaadhaan deemte nagaadhaan nan deema. Woomooyyuu akka duraanii sana akkanatti akka bofaatti nan tashlokollokoo jette oggaa san hayaa dhugaa in argita jechuudha. Ati dhiira siin jedhee jira. Kanaaf guyyaa 3 kana keessatti abdii deebisuu qabda mana isaatitti. Tamaam. Ani nama hundaa'uudha yaani dhiira kalaas saahiba abdii akkana godhaa inan baasaa. Tamaam dhaga'uudha. Walaa eenyu maqaa isaa Mahammad. Tamaam Mahammad ana attaallalte jechuudha yaa obboleessa kiyyaati. Waan inni hin bahin tokko ani maal akka godhu feeteti abdiin ba'ee jira bakka jiru nan beekaa jettee akka ani dubbadhu goote. Sin lamaan keessanuu anatti shira xaxaa jirtan. Kanaaf waan isin dhaga'u tokko hin jiru jechuudha. Sababa abdii akkuma jiru hin dhaga'u. Hiriyummaan keessan asumatti ani fedhu hiriyummaa keessan sanuudha. Kijiba waliin nyaattan waliin dhugu. Moo atillee akka abdii inni isa miidheetitti ana miidhuu feetamoo akkami sila? Nama tokko dhalaa dhiyaanii dhalaa takka kabajuu hin qabdanii isin. Kanaaf waan isiniin jedhu tokko hin jiru. Akka nan fidee dhufaa jetteetitti si eega ammallee guyyaa 3n kana keessatti deebisuu qabda abdii. Kanaaf guyyaa 3 sii kennee jira. Nagaadhaan akka deebistu. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma argitan kaa Sa'id mana kiyyallee dhufee nan fidee dhufaa abdii naan jedhee akkasitti wallaahi viidiyoo duubatti ani qophaa'ee eegeyyuudha abdiin hin dhufe jedhee. Abdii fidaa hin dhufne akkasumatti viidiyoo naa gadhiises mataa isaa bakka lama maalii godhee jira harki isaa caccabee jira maal naan jedhe. Kanaaf sin immoo iyyuu du'aayii naa godha duraanuu du'aayii naa gochaa jirtan du'aayii naa godha isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya isiniin jaaladha. Du'aayii dhallaagin immoo iyyuu na bira akka jirtanillee nan beeka. Amma viidiyoo an biraatitti deebinutti inshaallah viidiyoo an biraa irratti abdii waliin akka waliin teenyee akka waliin dubbannu nan beeka viidiyoo dhufurratti jechuudha. Kanaaf assalaamu alaikum rahmatullahi barakaatu.